Ok. Acné vulgaire ici, tu finis et cancer. It is a common follicular disorder affecting susceptible hair follicle. Raccole hidda rifensa saat elamata himid an keisa ijoda inni kun acne kun. It is characterized by comedon. Comedon jechun waan ol bahasan waan akka firiidhaat takka isaa tulluutu saniin comedon jaaniin. Primarily acne lesion madaa finniisaa ta jalqabaa saniin comedon jaan. Isin tun gosa lama close didaa fi open ta afaan isii cufaatii fi ta afaan isii banaadhaati. By papul postul nodule and cyst bifa kana qabaachuu danda'a. Papul jechuun ta akka firiiti pasii hin qabdu, postuliin ammoo ta pasii qabdu. Noduliidhaa fi papuliin kun wal fakkaata, noduliin garuu irra guddaa, cystiin irra tikko. Isaan hundi waan jajjabduu keessa jira yeroo qabatte amala kanaan beekama inni. It is characterized by abnormality in sebum production. Oomishni zayitaa kachi keessaa oomishamu suni rakkoo yoo fidate. Bacterial proliferation. Bacterian gubbaarraa keessa gad seenu. Kabira inflammationi kulkulaadhu. Jalqaba pathophysiology isaan ilaalla akkaataa inni itti dhufu. Sebum productionin abnormal tahee bacterian keessa gad seene. Achii booda wal lolli baakteeriyaadhaa fi immuunitii jidduu gaggeeffamee infilaameeshinii achirraa eegala. Paatoofiziyoolojiin isaa initial step in development of acne is formation of microcomedos. Jalqaba isteeppiin jalqaba finniisnitti uumamu heer foolikilii yookaan ammoo poorin iskiin uraa gogaa keessaan jirtu san keessatti komeedoon wanni xixiqqishoon zeeyinni karatti hafee achirraa uumamti. Zeeyinni silaa qaama keessaa ol bahuu qabu achi keessatti hafa. Androgynous stimulate enlargement of sebaceous gland. Hoggaanii fi androgyniin madduu eegalee sexual secondary characteristics yeroonif amala sadarkaa isaan lammeessoo keessa namni yeroo seeni androgyniin ni madda. Inni kun madduun sebaceous glandiin sun akka guddatu taasisa. Inni kun yeroo guddate increase sebum production. Oomishni isaatii illee ni wajjin dabala. Sebum is collected in the microcomedos. Ujummoo san keessa walitti qabama. Increased sebum production is provided. Oomishni isa kanaa kan heddummaate kuni environment for overgrowth of bacteria. Bakka bakteeriyaan heddumminaan keessa wal horu taasisa. The microcomedo may enlarge to form is open comedo or closed comedo. Bakki zeeyinni keessa kuufamu suni yeroo guddate bifa lamaan irraa takka qabaata. Takka mataan gurraachaa yookaan mataan ni addaata. Inni mataan gurraachaa suni kabaname open comedo jaaniin. Kammoo mataan adiidhaa kan eelaan keessa jiru kan irraan bahin suni closed comedo jaaniin. Mild purple and cystis. Drain and heal on their own without treatment. Wal'aansaan malitti sadarkaa jiddu gala warreen ta'an cystiin xixiqqoonii fi paappuliin wanni kanuma olii ta'ee hafa suni baateeti osooti wal'aansaan malee akkanuma ofiin fayyiti. Ka keessa gaffagaate garuu diippar paappuliin may result iskaariing godaannisa sirriitti hambisa. Iskaarii sirra mul'ata. Bakka finniifni si keessa yoo gaffagaate. Clinical manifestationiin isaa mallattoon finniisaa closed comedo whitehead warreen mataa adiidhaa kuni obstructive lesion is formed from impact lipid. Madaan sababa cufamuu karaa sanirraa dhuftu. Impact lipid or oil zeetiin karatti hafe sun takka lipidiin karatti hafte suni fi keratin that plaque dilated follicle. Hidda rifeensaa kan babal'ate san keessatti wanni kun
Fufamun santu kelos di komedo fita. Open komedo namo hamata gurracha suni from accumulation of lipid, bacteria and epithelial debris. Dabalatan bacteria kese jirakhan. Kake openi kan bacteria kese ga sene jira. Akasumas hamban tishu kharasa nilin kese jirti. Hanaf matansa gurracha unko. Amma ga mallaton finnisa kanuman imticharrati mullatu kana. Finnisa jechun mallato daddarumadati sini jani. Suuraa namticha kanarra laali. Kani mataa ol qaqqaraa kunis ni jira. Kun ammoo mataan isaa gurraacha. Bakka gariin godaanni isa qabdi. Sababa inni gaffagaateef jecha. Goal of management isaa maali furmaanni akka walii galaatti tokkoffaani to reduce bacterial colony. Heddummina bacteriyaadhaa achi jiru san gad hir'isu. Decrease sebaceous gland activity sochiilee yookaan dalagaa xannacha kanaa kana gad xiqqeessu. Prevent the follicle from becoming plaqued. Hiddi rifeensaa suni akka hin cufamne ittisu. Furmaanni galmi wallaansa keenya. Reduce inflammation. Kulkula hir'isu. Combat secondary infection. Infection sababa kanaan dhufu malu hambisu. Eliminate factors that predispose person to acne. Wantoota finniisni akka namatti mul'atu akka nama mudatu taasisan wantoota san dhabamsiisu galmi keenya. Manaajimentiin nama finniisa qabuuf manaajimentiin isaa maali? Oil free cosmeticsii dibachuu qabu. Dibatoota zayita hin qabne. And the cream should be chosen. Kireemni dibatullee filatamuu qabu. Topical antibiotic or systemic antibiotic. Antibiotic ha gubbaarra dibatanii fi ka afaaniin ta sistema keessa fudhatan warreen akka tetrasaykiliin, kilindamaayisiin, eritiroomaayisiin isaan kun faan ni fudhataman. Isotiritooniin for severe acne yoonii fi finniisni kun itti cime dawaan kun ni fudhatama. Dawaan kun maal godha? Reduce sebaceous gland size. Hammasaa gad xiqqeesseeti inhibits sebum production. Zeni kamadini taasisa but contraindication with pregnancy dawaan kuni warreen ulfa qabuuf dhorkama. Manaajimentiin isaa surgical treatment illee ni jira. Baqaisu consist of comedo extraction isii san dhoosanii irraa yaasu. Injection of corticosteroid into inflamed lesion madaa san keessa dawaa diruufa. Akkasumas incision and drain baqaisanii eelaa san keessaa yaasu manaajimentiin isaa kana. Akka biraa manaajimentiin isaa saalii saalii kaasidii dawaalee rakkoo gogaasan keraatolaayitik diraag jedhaniin isa kana keraatinii san bakka san akka godaanis ni dhufne godha. Keraatolaayitik diraagiidha. Akka biraa benzooyil peroksaayidiidha. Benzooyil peroksaayidiin antiseeptik ajantiidha. Farra baakteeriyaadhaati. Used in treatment of acne and fungal skin infection. Dhukkuboota fangasiidhaati illee wal'aanu danda'a inni kuni akkasuma wal'aansa finniisaatiif itti fayyadamna. Isotiritooniin it is drug derived from vitamin A. Vitamin A irraa dhufa inni kun. Used in treatment of severe acne warreen finniisni kun itti cimeef kennama. It work by reducing formation of sebum. Sebamiin akka in oomishamne taasisa. Zeenni natural skin oiliin zeenni qaamaa haa uumamaa sun akka hin maddine dhorkaa akkasumas keraatiinillee akka baay'inaan hin uumamne godha. Akka biraa wanti itti aansine ilaallu infection of skin dhukkuboota gogaadhaa keessaa impetigoo kan jedhamu ilaalla jalqaba. Impetigoo jechuun superficial bacterial infection dhukkuboota gogaadhaa ka bakteeriyaadhaan dhufu gogaa gama gubbaa kanarra kan mul'atu. Common causative agentiin isaa staphylococcusidha. Staphylococcusidhaan dhufa inni kun. Impetigoon kun gosa lama jira boolasiidhaa fi nam boolas jedhaniini. Boolas jechuun kan akka hubbaadhaa jechuudha. Akka hubbaatti dhucha dhuchaa qabu.
more deep seated infection of skin kagafagatu undinsa kagafagat caused by staphylococcus aureus of indigo characterized by formation of bulla dai blistery dangala angutal fluid filled blistery datu rajira ducha ducha gurgudu rajira from original vesicle jalqaba akamo bishani duchawa duchan sun bishan nakatte sambo de gudde takubati the bulla rupture leaving red area ogado otesin tun bakisuni nidimati it is contagious namad dabarti hedumina nihu may spread to other parts of infected part patient namti chuma khanarau ama khanarra nid fafachati bakatanarra bakahani to other individual having a contact with exudate of lesion namad angala amada sanarra baho wajji waltu ke hundo irramulati in pitigo is seen in people of all age namo umri hundarra mulochu dandeisi it is particularly common in children jolle ratibajina mulati keisau children living in poor hygienic condition warren ala qulqullina gatana khaysajiran chronic health problem warren qaban rakko dukuba bira khajjala qaban poor hygiene and malnutrition may predispose adult to impetigo emni gurguddan ga eesi sababa isa khanati wonni qabamu dukuba bira fa jala qabachu hanqina nyata ti fi hanqina qulqullina fa mallatto nama khanarra mullatto jalqaba lesion is big enough a small red marker elkaba guguma khana didimata quickly become discrete nifa fajati safisan thin walled vesicle e ucha wani inni kheise jerusun happida ucha titi qoqab that soon rupture and become covered doteti wahin hagogamti wani isin hagogamtu zuni loosely adherent honey yellow crust gaga deima ha fakkatu deima yero jala nyatan gaga sa hallu fakkatutu irratti mulata ugama da wonni sun dote this crust are easily removed to reveal smooth red and moist surface ugani fi wana kakata gaga sanira achi ofte ugara hafte jelli sun e surface lallafa deima jida qabu mulata on which new crust is soon developed garachi of the isan mulite tikogata iduru radibiti onisu mpiti goje chun tasuro hanarra mulatu hon gagade ima pakati isin mpiti kon bolasi da fenan bolasi da jeneni duchan sun kagur guddo ada ti fika duchan ti tikada jechu kanatik ama khanarra yo wan kanarra ofte jalandi mada dafi irredibi amas dafi akanata risk factor in warrotan isa khanan qabamu daf saat ilamotahan children age jolle amathala marra hanga jahaji dujiran infanti dabalati most often affected is an kanorin bayinan kubahanan qabaman school and the child care setting iddo mannin barnota tv bakka jolle tajajila jolle tikannan direct contact with impetigo lesion namoni e madata na wajin kallati waltu qillen contaminated towel one marabi ukha andi kerchiefi isin sun tuite namni tok bedding or clothing ufata sata u bakka isin raftes wan madan sun gol tuite crowded condition ammas wali bajetani bakka jiraatan keessatti risk factor isa khanaan qaqqabamuun warmi humid weather haala qilleensaa owwa yeroo san impetigo infectionin yeroo owwi akkaan jiru more common in summer yeroo bonaa participation in sports that involve skin to skin contact hermana sporti keisetti bakak amafik amni waltuk chi keisetti de debru dendis
having chronic dermatitis, especially warren atopic dermatitis yi warren qaban risk factor yi isa hanan qabamu kabira adult older adult and people with diabetes warren dukuba sukara qaban namoni umri zani gurgudet and a compromised immune system warren immunity zani gabutellen qarra isa hanan qabamu qaban diagnosis isa usually clinical ida malattu matana lalte beita. It is important to note that not every blister or os means infection. Blisterin yokamo duchan yokawonichi keisa yau undi e infection ikantahini obachu qabdagaru culture test madasan rawan fudame culture godani bacterian sun isamo isamiti addabasu yo isa taati arkamte management isa ga drug of choice ni penicillin ni malif staphylococcus aureus wantif dawan penicillin ni alternative ni sa first generation cephalosporin ni if penicillin allergic yo nantichi ka penicillin kana allergic ta utade erythromycin yo khammo azithromycin fudata bolla simpitigo yo tate garu warren duchan gurguddo suni treated with cloxacillin yo kha dai cloxacillin fada wal anaman isanku hygienic measure for minor case yo ni fi bakawati ko tate qulqulleisu gentle cleansing and removing once and ra ofu qulqulleisani crustisan topical agent wonitti godanu GV da yenta violating 2 to 3 times daily ugetero la mangasadi itidibula oral antibiotics igeja yo penicillin ta te benzyl penicillin yo khamo amino penicillin igeja amoxicillin yo kha erythromycin kabra ke loxagenini loxicillin yo bolasitate fi dicloxicillin dawale itifayedam akkamitti siitan ittifna prevention isaa tokkoffa keep skin clean gogaan qulqullu katau qulqullina gogaa eegu treat cat insect bite and other wound madaale yoo muramtes yoo waase ciniinanis madaa biraatis wal'aanu sirna wash affected area with soap and running water saamunaa fi bishaan umna qabu hayaa'u bishaan akka bombaatiin jechu saniin dhiqu and cover lightly with gauze gozidan choqalu yo khagugu wash clothes linen and towel every day guyu diku ufata fi amsola da fi wani tefaye da manun avoid sharing of clothes ufata wajjiru orku wear glove when applying any antibiotic ointment yo gani fi dawa khani tu fi ro hunda glove ufachu cut an infected child nail short to prevent scratching ensa daima midamtesan irag gababsu male bakaisin ifoite bakabirati ni finoine rakoni tansene lalu folliculitis amma folliculitis yetun inflammation hair follicle da jetu hidiri fensa yoni fi bacteria dan yo kha fungus dan midam. It is usually caused by staphylococcus. Itari fensa bacteria midu khaisa inni jalqaba staphylococcus. Commonly affected area dirarratti is beard area nanawa aredati who shaped warren shigredan yoka milaji dan firrahade itari fensa suni midam. Pseudo folliculitis barbae jani jira pseudo folliculitis barbae jun inflammation after shaving jani ni ega hadde teboda inflammation is egala inflammatory reaction ida onimma formani sa khana gababa managed by avoiding shaving hadu orku no deep shaving takayro hadu sani gogar matanse hadu dabu some lotion may help or use electrical shaver a machine am fajedemi hadu baba
takalo shinafat iti dibachu qaba kun furmani sa khan sign in the symptomin fo nama folliculitis qabu mallaton remullatu readiness around the follicle e nanawa hidder defense khanan di dimateti follow the by development of papule or pustule at hair follicle bakka hidder defense olimba usanin woni kafini sa ulbati woni takka ela qaba takka tankam followed by development of crust that is lack of with hair rifensa wajin wan irabaha jira crusty wan akakonyanyada yoka wan irramaragati jira tanuga rifensa wajin uga lukise tabatu deeper infection may cause scarring and alopecia yoni fi infection in kunga fagati kudani salle fitu dandaya rifensa le rafitu danda alopecia jichun rifeensi bakka san irraa dhabamuu jechuudha umu molaawuu jechuudha rakkoon itti aantu booyilii yookaa farankiloosis jedhaniini kuni dhullaadha farankiloosisiin farankiliis infeekshin diippi wiizin heer foolikil hidda rifeensaa jala infeekshiniin gad deemee naannawa sanitti yoo bal'ate dhullaan akkas hidhu diippar foormis oo foolikulaayitasiidha folliculitis yoo gaffagaate farankiloosis jaaniin farankiloosis is refers to multiple or recurrent lesion mada amma amma nama deebitu takka hedduu taate common infection area bakka riganni jiru bakki inni itti baay'atu like back of neck duuba gateetiidha gateetii tana gara duubaa axilla bobaa jala and the buttock naannawa hudduudha taa kana jechuu cirra baay'ata koosiin isa kana istaafilokokko dhaandhufa mallattoonsaa leejin istaartaa ismool jalqaba hokka si eegalu madaan sun xiqqoodha idiimatti garuu ol kaati ol iitawaa deemti pain and the tenderness and the surrounding cellulitis ni dhukkuba yootu ixees painin ka isa dhageamu tenderness inammoo yoo tuyite ka itti dhageamu dhukkubbii itti dhageama naannawa san hunda madaawuu eegala iitawa jechuu dhulaan kun hoggaa guddate seelulaayitasi jijjiirama karaakteristik pointing of boilis mallattoon isa kanaa amallisa following few day the center become yellow guyyaa muraasa booda walakkaansa keelloo ta'a yookaan bilaakii ta'a and the boil is ready to have came to head mataa baafatee afaan godhatee yoggaan jedhamu yeroo san yoggaa inni ol qarate san mostly will mature in the rupture irra hedduunsaa bilchaateeti dhooha akka kana farankiloosisiin kabiraa kaarbankoliidha kaarbankoliin kuni yoo sanirra guddateedha amma dhullaa kanarra yoo guddateedha absence of skin in the subcutaneous tissue farnikiliin kun gaffagaatee subcutaneous tissue yoo dhaqee madaan achi wali qabamte that invade several follicle large and deep niis ni ballate niis gadiis ni fagaate koziin isa kanaa kanuma reefu sanii staafilokokasu appear most commonly bakka inni mul'atu back of neck and buttock-dha gateetumaa fi taa'a irratti hudduurra nama mul'ata baay'ina saayiniin isaa larger and deeper than fornicle isa reefuu san irra gaffagaataadha irra guddaasi several opening in the skin qaamarraa bakka ittiin bahu hedduu qaba start as hard and red jalqaba hoggaasi eegalu jabaadha diimaadha over few day emerging to lesion hoggaa guyyaa muraasa booda gara madaatti jijjiirameeti discharge qaba yellowish pasi qaba eelaa keelloo qaba yaasa purulanti material may be absorbed dhangala'aan isarraa yaa'u suni of duuba deebi'ee high fever illee fiduu danda'a laayidaa ol kaatu dhukkubbiidhaa fi leukocytosis ol ka'uu seelii dhiigaa adiidha
even extension of infection to bloodstream. It did egalle senu danda infection in good. Did egati wajing ama virale da kabu danda in numan bakasanizu. Nisu. Amaga in nutijuju rohani gatiti ramulatuan. One mamacha rulabira huti gurgudatijir. Refu itari fensara khane farnuklira. General management in isankana hundafu walfakata. General management of folliculitis, farnicle and carbuncolini, duno rapture. Kachel famisa kanaja. Hin dosinja. Yohamo is squeezing godinja hin ebinja. Boilies atau pimpilis to prevent the contamination. Aka hin falem nefinu. Hin ebinja. Systemic antibiotic therapy can namafi. Dawa. Selected by sensitivity study, bacteria san kajesu den dahu dawan filatamet staphylococcus yon taif dawale isa khana jesu den dam oral cloxacillin fa dicloxacillin fi flocloxacillin ar parastilai medication in kan dawan jal kaba isan gan. Bed rest is advised for patient who have boil on perineum or in anal region nanawa bakasa garam batun kanarra warren jiran boiling is honey. Serere chiso ka banga di demo one in den den yif. Chiso ni gorfam. Yonif rulan nanawa anal area siwe resti guru kapta. Bed resti. Localized and flagrant pus may be drained out. Yuga afhan gorati elak abadi. Ofami by small incision and slap. E tikishod ofami keisani gafam. Care not to contaminate. Garu contaminate go don't go to. Mali if do a deep one then do. Protect the surrounding tissue from infection by antibiotic lotion and the sanitation. Kulkulay sudafi a dibata antibiotic it deep one. Nanunisun aka infection ikan anfalamni or ku. Instruct the patient to keep draining lesion covered with dressing. Wani lukusata kana ajajumali. Dangela isa kisaya ukuni yerohunda ashagamu kagabu. Madan wa kisaya ujuran kun ashagamu kati. Fluor and temperature regulation. Dangela afuro chukaba temperature isa egamu kabu. Yo laida kabati dawa laida khenamu figa. Take a special precaution of a ganach imtu bakit go to isa. In caring of boil on the face. Yo nifi fula rajirati. Of a ganach imagudu kata. Infection can travel mali fo fi gena cima goto dukumni huni sinus tracti keisa sene penetrate brain cavity samu tana ure brain abscessi fi do wan dando fo fi gena godu qabta if lesion are actively draining yoni fi khaya ujira tutati madantu the mattress and the pillow should be covered with plastic material firasha fi terazinis Mesha plasticatin hagugamu kabani. Wipe off with disinfectant daily. Will you erat kulkulefamu kaba plastini suni disinfectant idan farra e bacteria dati kulkulefamu kaba. If recurrent infection, you had irradi DBO. Daily dose of oral clindamycin to be taken continuously for about 3 months. You had DBO only. Buyu kelinda mai sin fudo chukaba bati sadihi wal fana fudo chukaba jeju ene tianzine lalu e rakole guga khisa harpa simplex jani harpa simplex ni khuni e virus ida e rarati narfin jani khajansani harpa simplex ni khuni type 1 ida fi type 2 kaba type 1 is occur on the mouth Type 2 is in the genital area. Kusi toko fan afani rati. Nao madisi di. Kusi lama fana mo. Nao kama salati. Type 2 usually appear as the onset of sexual activity. Yero wal kunnam ti sala godani. Acharra mulati. Oro labiana mo. Ta afani jechu. Is erythromitis. Based cluster of grouped basically in the lip. Madadi dim tu. Bakataka walik abante e bishan kabtu irna mulati
tingling or burning with pain. Lukubini si namaji chininti. Namaku guti. Bilisteri kabdi. Lucha on the lip. High fever kabdi laida gudda kabdi. Regional lymphadenopathy. Lymphin nana sanjir tu muda mudin thora sanjir tu ni itoiti. Generalized malaise. Kamni gutun. General body weakness itu kami butuh silafata. Mode of transmission is kami nama deddeberti. This is will transmit sexually. Walaupun nanti salah TV, asexually from wet surface 1 G2 to kulan, or by self inoculation. Tak kamu ofuma ofin to kulan. Touching cold sore, mada. Madaka banajani. And then touching genital area. Chiboda na nawaka amasalayo if tuite. Achesida brudan this. Generally, close human contact with secretion of oropharynx mucosal surface. Mucosal surface. Akawali galat inamni dangala afani keisa. Afani punyani ya waji watuk. Akasumas dangala. Vagina and cervix. Dangalacha raya uwajinamni waltuge. Necessary to acquire infection of herpes simplex. Isa khanan. Virus khanan kabamudande. Herpes simplex in isin afanirati. Naumadi isi tuzu nakkana. Type 1 inji tu. Type 2 namo. Nilal. Genitara herpes janini. Type 2 herpes simplex. Anak amas alarat thamul la tuhuni lesioni sun akam, madan sun, appear as grouped vesicle, gari anjirti, erythromitis base initially, hunden isi di dim tuhda, initially involves, kamni isi ne ramu de, mulat, vagina, rectum, or penis, kamutas alat, khana ramulat, fever and flu like symptoms. Lai dadafi malatto akanama influenza fan qabe ufafa khanaqab new lesion can continue to appear for 7 to 14 days madan haraini hanga torban to koti torban yatu madimchi ko limfadino pati muda muddi seduku si ituti burning or itching 24 hours before vesicle. Also, madam bishank abdusun sara timulla nedura sibel belu sici chininu sinya nyachu sara mullata sambo daiga vesicle in dufte vesicle in kuni ni oha hogad ohe gugamba kasanjiru erota niyaa sambo da ulceration it madagudu mullata viral culture confirm diagnosis inisa akiti addabazan Madah sampurna ni culture gol udang virus ini sangat terbahasu. Ama garpa simplex itu type itu, madah akan terasram nan nohana ramulat tijitu. Penisil afi vagina ratti, ala kana mulati. Manajemen tizamal. Virus ini wanda tetapi there is no curative treatment. Walansi kana jamin juru. So that kayun walansa kana mali to reduce pain and to make patient comfort. Lukubu marawa Yesufi. Akati tolo. Godufi decrease potential health risk. Rako garaful durat ufu dende sukati keisu. Betadine or potassium solution idan. City base godu. Genital area. Dik ujechu. 3 times a day. Dik ujeti rosadi. GV fa. Dik godu. Yoha zinc oxide. And castor oil fa. Dik godu. To smooth this lesion. Lafi sura, kaisi ni jajawan, kodura. Alternatively, betadine ointment, yoha, oxytetracycline ointment 3 times daily, gujete rosadi, itte koran. Acyclovir, crema khana itte koran. Be given 5 times daily, gujete erosion itte korani, crema khana. Severe infection yota. Or infection in immunodeficiency patient.
nama immunity isa gabbuu irratti if available yoo jiraate dawaan ati kennituuf asaayikiloovir afaaniin fudhata miligiraama 200 irraa hanga 400 5 times daily guyyaa 5 hanga 10tiif yookaa famsiklovir miligiraama 250 kana 3 times daily 7 tokkoo fudhata valacyclovir giraama tokko orali twice day guyyatti yeroo 2 7 tokkoof hanga guyyaa 10tiif fudhata. Kabira harpas zoster idha. Harpas zoster jechuun aroo tunarra deebii kajaansan. Aroo na nyaate kajaansan harpas zoster hin kun. It is infection caused by varicella zoster virus. Vaayirasii jedhamtuun dhufa. Vaayirasii chicken poxiidhaan wajji wal fakkaatu. Harpas zoster hin kun. Painful vesicular eruption. Madaa nama dhukkubduu tabakka takkaadhaan akkana ol baatu. Along the area of distribution of sensory nerve. Naannawa narviin sun irra deemtu jala deemti madaan sun. Yoo narviin sun gad deemti, yoo narviin sun labbaa deemti, labbaa deemti. It is due to reactive of latent varicella virus. Varicella virus in kun si keessa jiraachuu danda'a. Ogaa immunitiin teega buute, immunitiin lower ogaa taate si eegalti jechuudha. Bakka biraatiin dhuftu. There is increased frequency of herpes zoster infection in patients with weakened immune system. Warren immunity isaani dadhabde irratti carraan dhukkubni kun heddummaachuudha balla. Warren immunity isaani dadhabde warren akkami. Those with human immunodeficiency virus HIV fa warren qaban akkasumas those with cancer warren kaansarii qaban faan carraa herpes zosteriidhaan qabamuu isaanii guddaa. Nerve line eruption idha qaba. Madaan sun yeroo baatu naannawa nervii irraan baati. Radiate over entire region supplied by affected nerve. Naannawa nervii miidhamte sun dhaqqabdu hunda madaan sun jala deemti. Dhukkubbiin isaa akkami? The pain may be burning. Ni bilbila. Lancinating jechuun waan akka nama hukkutu. Tearing or sharply cutting waan qaraan nama mummura waan akkasiitiif keessa dhagaa istaabiin giifaa ta nama dirtu waraantu yookaan immoo teendarnasiifaa qaba hoggaatu jennee dhukkubti maalaayisii qaba jeneraal boodii wikinasii qaamni guutuun ilaafata. Taach of group vesicles appear on the red in the swollen skin. Gogaa diimatee iitabisan irratti booda madaa mul'ata madaa garee qabdu. The early vesicle which contains serum jalqaba madaan ol baatu suni serum fluidi qabdi dhangala'a bishaan fakkaatu qabdi may become purulent achii booda gara eelaatti jijjiirama rapture and formicrust waggaa dhoote katta jijjiiramti jajjabaatti usually unilateraalidha karaa tokkoon deemti clinical coursiinsa up to 3 weeks hanga torbaan sadiitti irra turuu dandeessi healing up to 4 weeks hanga torbaan afuriitti fayyuu dandeessi usually localized bakka takka qofa benign unless immunocompromised yoo immunity namtichaa gabbuutoo taate malee bakkuma takka qofa irraa nama mul'atti if ophthalmic nerve is involved yoo narbiin ijaa keessatti hammatamtu taate patient may have eye pain. Dhukkubbi ijaa qabeenyi sun. Amma gaamadaan nuti jechuun jirru isii tana. Amma narbii miidhamte sun waan gamana deemtuuf akka gamana jala deemti jechuudha. Karuma narbii sun deemtu madaan sun jala deemti jechuudha. Manaajimentiin isaa goolo amma gaa waan vaayirasii taateef goal of manaajimentiin avoid complication in the pain. Xaxaa gara fuulduraa dhufuu dandeessu. Ittisuudhaaf dhukkubbii ittisu kana godhuuf antipeenii kennuudhaaf farra dhukkubbiidha. Subcutaneously under painful area is effective as anti-inflammatory agent. Bakka dhukkubtu san jalatti subcutaneously dhaan kennuufiin
dawale inflammation ida barbaachisa. Oral antiviral agenti dawale virus ida khafan infudatan warren akka acyclovir fa kennanif zofirax janini kabira wonnit yasini lal warti warti jechun korma mujechu takaburo janin benign grows on in skin or mucous membrane kuni tissue bakataka kufan ollama batu goga gubarati yakhamo membrane lalla farati namu mudatu tate cosmotic problemi fiti rakko baredina nama fokiti as well as pain and discomfort dukubis nama fidu dandisi sitolu abu dasi dandisi they are seen on people of all age nam hundara mulachu dandis but most commonly namni seen ramulatu bayinan children and teenager jolle dafi worren amakudan kayse jire cause inisa virus human papilloma virus yani virus isa kanafitu incubation period insa virus in kanang abamti hangi isin sirratti timulatu 2 to 9 manzi baati lamarra hanga baati sagali amato gutu fasi wujitawu dandis they can be spread kani siniti tetebartu direct idaf indirect contact tuku dafi alkalati dan tuku auto inoculation of maf of in tuku ran bakat isin jirtu sani foite bakabirayu fintuite sidabru dandis host immunities clear worthy within 2 years in 2 thirds of case immunity namticha isa khanan qabame woni amata lama khaysati lama sadaffa isa khana dabam sifti case so treatment is often unnecessary yero iddu wallan simbar bajis common worthies especially in children worthin tuni case ahu jo lirati do not necessary need to be treated wallansa simbar bajis because they exhibit rate high rate of spontaneous remission charra irredi bitik abudati hedumata yo dawati goda without treatment however spread can occur wallansa male mas charran inni kuni namaratti hedumachu jira asaratti wa walqabe jira jeju warti jechun tanaga taqubaratti mulatu tan namni kun korma mujani kuna muburo jani isidan management insa no single effective treatment forward dawansa tokichi be kama jami kan injiru management is based on age of individual umri namti charra hunduina as well as size number and location of warti hanga korma musani lakoisa ctv bakka isinjir turra hundu dawani tigono sali sali kasidi sali ka sidi o intimanti isa twice daily gana magalgalati godam preparation of sali sali acid 5 up to 20% and lactic acid 5 up to 20% in collidia arizer to use walid dabalit isa hat walin ittifajadam electro dissection in the curettage electrically dan murani ejisu and the curettage murani kezaba asuga freezing with liquid nitrogen if available yo jirate tangala nitrogen itin qabane seni jisu sis for genital warti yo nanna waqa masala ratte khamulatu tatimmo a podophylline solution it would apply on the topis of wart fi gubba korma musani regoronit wash after 6 hours sa jabo da radigan repeat every week torba munda kasetiti debi garu dawan kuni it is contraindicated in pregnancy ul farati dorkama phenol 80% can be used in same fashion to podophylline akuma podophylline gona jenesanit phenol kanalle kas goni wa tifajidamu dandi kabira topical fluorouracil cream crema isa khana ifadaxi gaja
itti godhullee dandeenya. Kirootheraappii wiis liikuud naayitiroojiin qabbaneessuu jechuudha. Naayitiroojiinii dhangala'aa naayitiroojiiniitiin cabbeessinee jeessullee ni dandeenya yoo naannawa jeenitaaliidhaa taate. Inni itti aansanii ilaallu fangaal or maayikootik infeekshinii. Fangaal or maayikootik infeekshinii jechuun kuni fangasi roobbii fa'a jechuudha. Fangasi jechuun maali? Fangasiin kan tiinii membireen of sabdiviishin of pilaantikiin jedhamu warreen sanyii biqilootaa ta'e biqiltuu qaama namaarratti hermaatoofaayitii jedhaniini biqiltuu qaama namaarratti biqiltu waan akkasiiti. In some case affect only skin and it is appendage. Yeroo takka takka gogaadhaa fi waan gogaarra jiru hair and nail rifeensaa fi qeensa fa'a miti. But may involve internal organ. Qaama keessallee miidhuu ni dandeessi. Yoo qaama orgaanii keessaa san miite this is may be life threatening. Lubbuu nama jeesuu dandeessi. The most common fungal skin infection ijoon fangasii gogaa namaa kana keessa common in teenia jaaniin which is called ringworm roobbii tajaan because of it is ring appearance onni ringworm onni jaameef sababa bocnisaa hamartii fakkaatuuf. Etiological agentiin isaa koziin isaa dermatophyte skin plant jaaniin biqiltuu gogaadhaa jaaniin dermatophyte kana. Gosoota isa kanaa laalamee types of ringworm gosa roobbiidha. Tiiniya kaaptisiidha jira. Tiiniya kaaptisiin ringworm infection of head, scalp, eyebrow, eyelash. Roobbii mataadha. Ta rifeensa. Tanimmaas nyaara gubbaadhaatii fi nyaara jala. Tiiniya kaaptis jaaniin. Tiiniya korporisiidha jira. Tiiniya korporisii roobbii qaamaati tun. Ringworm infection of body. Smooth skin gogaa lallaafaa kana kamiitu roobbii qaamaati. Tiiniya kiroorisii jira. Kiroorisiin kun jookingi ich jaaniin tafa keessa. Ringworm infection of groin naannawa qaama saalaa kana bakki isiin nama hubtu. Namtichi ni nyaatii fooqaa deemaa harka kana gakkaa'e waan deemuu fi waan taphachaa deemutti fakkaatti namatti. Kabiraa tiiniyaa inguuyim jaaniin kuni haqeensaati. Unguuyimiin kuni neeli ringworm infection of neelidha. Tiiniyaa barbii jirammaas. Barbiin kuni biirdi jechuurraa dhufe. Ringworm infection of biirdi ta'areedaati tu. Tiiniyaa maanumii jira. Maanumiin taarkaati. Ringworm infection of handi. Tiiniyaa pedisii jira. Pedisii jechuun footi. Ringworm infection of foot. Tuni roobbii miilaati. Tiiniyaa pedisii kana atileet foot jaaniin miila atileetii illee ni jaaniini. It is acute or chronic fungal infection on sole of feet or between two. Faana miilaatii fi jidduu qubbeenii roobbii nama hubtu. Mallattoonsaa burning sensation while walking and standing. Hoggaa dhaabbatanii fi hoggaa deeman nama belbelu. An itchy between two. Qubbeen jidduudhaan nama nyaateeti. Skin may be soft and blistering may occur. Gogaan bakka san jiru lallaafatee nama luchaa'u. Akkuma suuraa irraa mul'atu kana gogaan bakka san jiru addaatee akkanatti solloqa jechuudha. Atileet footi jaaniin tiiniyaa pedisii jala isaa hoggaa laaltees akkana miilli namtichaa akkanatti sosolloqa jechuu irraa haka'ee. Manaajimantiin isa kanaa maali? Namni miilli isaa akkana ta'e soo kompotaashiin parmangaalee soolushiin. Soolushiina potaashiin parmangaaleetiidhaatiin dhiquudha. Use the to remove crusts, scale and debris. Faayidaan soolushiina kanaa waan gogaa jajjabaate san kan raasoo solloqe sanii fi hambaa gogaa
ciccitee hafe san keessaa yaaseeti reduce inflammation qulqulla gattii keessa. Topical antifungal agentii dawaalee farra fangasiidha dibu miconazolfa, kerotomazolfa. Are applied to infected area for several weeks. Torban hedduudhaaf akkanatti itti fayyadama. Keep the feet as dry as possible. Miila isaa hanga danda'ame goggogaa taasisu. Wearing open shoe. Kophee banaa uffachuu qaba. A small piece of cotton can be placed between two at night. Yeroo halkanii jibrii titiqqishoo qubbeen jidduu naqachuu. To absorb moisture, cotton mud soak helps. Jibriin achi jidduu naqatee suudhi hurufaa qubbeen jidduu san irraa xuuxxee akka goggogu taasifti. Yeroo halkanii jibrii quba jidduu naqatee rafa. Manaajimentiin isaa kabiraa pilaastik or rubber soled footwear should be avoided. Kophee laastikaa uffachuun dhorka. Antifungal powder applied twice daily to keep feet dry. Miilli isaa kun akka goggogaa ta'u powder yookaan dhukkee antifangaaliidha. Antifangaal keessaa qabdu dibachuu miilli isaa akka goggogaa ta'u. Several pair of shoes should be alternative. Kophee hedduu tajajjiirratu qabaachuu. Sanitationiidha. Manaajimentiin biraa qulqullina isaa eeggachuu dhiqachuu. Tiniya korporisii boodii riigoorame roobii qaamaa. Roobiin qaamaa tuni tiniya korporis jaaniini taayipikaalii riingid leeshini. Madaansaa geengoo fakkaatti bakki isiin irra mul'attu appiiroon fees neek taraank endek iskiriimiti. Fuulaa fi mormaa fi qoma akkasumas harkaa miilarra mul'achuu dandeessi. Individual having contact with animal are at risk. Warreen carraa isa kanaan qabamuu hedduu qaban warra beeyladaa wajjii wal tuttuqaa oolu. Bineeldotaa wajjii warreen wal tuttuqaa oolan. Qaamarratti egaa akkanatti nama mul'atti. Roobbiin qaamaa isii tana. Qaamarratti bakka hunda mul'achuu dandeessi. Manaajimentiin isaa topical antifungal medication. Dawaalee farra fangasiidha qaamarratti dibachuu. Miconazole fa'a, clotrimazole. Kabiraa antifangaalii keessa kaafaniin fudhatanillee ni jira giraa soofulviin jaanii. Antifangaal soopende shaampoo saamunni isaatis ni jira shaampoonis ni jira kan dhiqataniin. Tolnaafteet kanaan jira. Tolnaafteetiin kuni to treat fungal condition. Haala fangasiidhaa san wal'aanuudhaaf. Athlete foot and ring worm fa'a wal'aanuudhaaf itti fayyadamu. Keep area clean and dry. Naannoon isaan qulqulluudhaa fi goggogaa akka ta'u yeroo hunda eegu. Use clean towel and wash clothes daily. Uffata qulqulluu fayyadamuudhaa fi huccuu san guyyuu dhigu. Roobbiin biraa tiniya kaaptis yaaniini kuni kamataati. Ring worm of scalpidha. Kuni kamataati. Contagious fungal infection of hair shaft may cause hair loss. Roobbii mataadhaa ta rifeensa namarraa fittusani. May be treated with grass of fulvin. Dawaa grass of fulvin jaamu ka afaaniin kennamuun wal'aanamuu danda'a. Topical agentii antifangaalii kan gubbaarra dibatan. Do not provide effective cure. Wal'aansa gayaa kennuun danda'u roobbii mataadhaa. But can be used to inactivate organism. Organizimii rifeensa san keessa jiru akka inni socho'uu hin dandeenye godhuu danda'a. Shampooyid 2-3 times weekly with topical agent. Torbaanitti yeroo lamaan gasa dihi shampoo antifangaalii qabduun dhiqachuu. And avoid contact with other. Nama biraati wajjin wal tokko dhiisu. Roobbii mataadhaa tana gaa kanatti rifeensa irraa fittu tana kanatti addaattu tana grey patchii qabdi boora boora gooti rifeensa kana. Kabiraa roobbiin tiniya koroorisii jaaniini. Tiniya koroorisiin kuni jooqichi jaaniini nama ifooqaa nama kofalchiisuu adeemu. It is ring worm infection of groin. Naannawa groiniidhaa jechuun
taphatan agara keisa jechu fi naannawa batak area jechu naannawa hudduu dha kana tana ma hubtu. Mildi infekshinii yoo taate infekshiniin kun yoo jiddu gala taate topikaal medikeeshina kilootromaazoolii fi mikonaazool tarbinaafiin faa for at least 3 to 4 weeks torbaan sadii hanga afurii fayyadamuudhaan ni wal'aanama. Wantoonni eeggamuu qaban avoid excessive oowwa hedduu eeggachuu qaba humidiitii horka hedduudhaas wearing nylon underwear uffata naayiloonii irraa tolfame kan ittiin horkine jechuudha. Isa san jalaan uffachuu qaba. Tight fitting closing akkasumas uffata isa qabu eeggachuu qaba. Growing area should be cleaned. Naannoo inni silaa isin jirtu sun qulqullaa'ee goggoguu qaba. Paawudarii itti godhamuu qaba. Uffanni isa qabu uffachuun qabu. Uffata qilleensa keessaa naqu tahuu qaba. Kattiin dhoowwin, kattiin hurkin. Antifangaalii paawudarii inni godhu sun tolnaafteetii irraa ka tolfame tahuu qaba. Growing jookichi kan jaaniin naannawa kan akka baatu sun. Keessaa warreen mana fincaanii keessa taa'anii sagaraatti baansan irra taa'u. Bakka namni sun irra taa'e yoo dhuftee irra taa'e ati sachumaan si qabdi. Ka biraa tiiniyaa ungiyoom jaaniini. Ungiyoomiin kun ring worm of nail tuni taqeensaati. Kiroonik fangaal infekshinii isa kana. Yeroo dheertuu namarra turtu. Less commonly finger nail dha. Baay'inaan bakki inni itti mul'atu quba miilaati malee harkaa irratti dabree dabree mul'ata. The nail become thickened. Qeensi sun ni jajjabaata fufurdatee. Long term oral treatment barbaada. Yeroo dheeraadhaaf fluconazole fa'a yookaan itraconazole fa'a 7-12 fudhachuu qaba namtichi kun. Qeensi kun akkam fakkaata kunuun suuraa tanata. Akkanatti boora fakkaata kun akkanatti daddabaa kun akkana gurguraachawa dhugaa dawaa san fudhate gadirraa mayiraa fi oloo deemee jechuudha dawaa kan dhugaa fudhate.